Maaliif gara amantaatti deebi'utti nama kadhattanii? Shari'aatu kana ja'aayii warri juusni dhufe. Faallaa kanaa namni kun Islaamummaa gad lakkisee gara amantaa Islaama hin tahinii dhufuu san haqa tahuu hubateeti erga dhufee booda horiin deebisanii warri ju'us miidiyaa irra gad bahee haasa'e. Akkasuma ammas warreen ajanduma nuu uumuuf wanni kun argamee ju'us gad bahee namni hedduun dubbate. Akkasuma ammas gargaarsa ittiin guurrachuudhaaf wanni kun argamee warri ju'us namuu yaada adda addaa kennate. Garuu anis akka kiyyatti wannin amma isin gaafadhu, obboleessa keenya san maa mokkorameedhaaf komiin kun ka'e moo mokkora Rabbiin isa mokkore san maa fatanaa behee mokkora san keessaa nagaya behee jechuudha moo maali? Gaafii isiniin jechaa dura irratti wannin isinii ibsuu barbaadu nama hundaafillee akka ibsa ta'utti, amantaa Islaamaa irraa garagaluun amantaa Islaamaa keessatti waan irra guddaa, badii irra badii, badiin tokkollee addunyaa tana irratti badiin isa irra guddaa hin jirre, ka Qur'aanni, hadiisni akka gaariitti irraa dubbate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti, "Waman yartadid minkum an diinihi fayamut wa huwa kaafir فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون." Aayata kana sirriitti yoo gallaaltan, mata dureen an arraan tana irraa haasa'uu deemu kana waa takka itti nambisne, aanni tokkichaan kun ni fixe. Akkam jaa Rabbiin? "Waman yartadid minkum an diinihi", namni amantaa isaatirraa garagalee, fayamut, akkuma garagalee jiru hin du'e osoo as hin deebi'in, wahuwa kaafirun, kufrummuma san irratti namni du'e, fa'ulaa'ika habitat a'maaluhum fi dunyaa wal aakhira, hojiin isaanii ta duniyaa ta aakhiraa hundi baddee, wa ulaa'ika ashaabu naari hum fiihaa khaaliduun, boodallee namni sun bakki itti deebi'u ibidda, ibidda keessatti waaraa jee dubbate. Aayata biraatti immoo namni hoggaa aare, hoggaa waan kana dalagu, akka waan Rabbi miidhuu itti fakkaata. "Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin." Namni amantaa isaa irraa garagale Rabbi hin miidhu, waa takka illee waan Rabbi godhu hin qabu jee dubbate. Aayata biraatti immoo, "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu man yartadda minkum an diinihi", yaa warra Rabbitti amane, namni eega amanee amantaa isaa irraa garagale, "fasawfa ya'ti Allaahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu", bakka isaa Rabbiin ummata isa jaalatu, ummata innilleen jaalatu bakka buusaa. Namni tokko amantaa Islaamaa keessaa yoo bahe, nama Rabbi jaalatuu fi nama Rabbiin jaalatu sanuu nama tokko miti, qawmii jee, nama hedduu bakka buusaa jee. Namni tokko yoo garagale Islaamummaa irraa, namni tokko yoo bahe, Rabbiin nama Islaamummaa tana keessatti Rabbiin jaallatee isaanis Rabbi jaallatan nama hedduu bakka buusa jee. Namni tokko yoo bahe nama hedduu bakka bu'aa jechuudha. Aayata biraatti immoo, "Inna alladhiina irtadduu alaa adbaarihim min ba'di maa tabayyana lahumul hudaa ashayxaanu sawwala lahum wa amlaa lahum." Warra amantaa irraa garagalu kana shayxaanaatu itti qara'ee itti fakkeessee amantaa irraa garagalchaa jechuu dubbate. Kanaafuu gabaabsee wanni isinii dubbadhu, riddaa jechuun Islaamummaa irraa bahuudha. Eega Islaamummaa keessa seenanii jechaan haa ta'u, gochaan haa ta'u, aqiidaadhaan haa ta'u. Sababaan namni amantaa irraa itti bahuu danda'u, sababni isaa tokkoffaan wallaala. Islaamummaa sirriitti beekuu dhabu. Osoo Islaamummaa sirri ka beeku ta'e amantaarraan deebi'u jechuu namni. Islaamummaa wallaalaa fi waan Islaamummaan taate sirritti haqiiqaa isii wallaalaaf Islaamummaa irraa deebi'a. Ka duraa sani. Lammaffaan iimaan qalala'uu, iimaanni isaa laafaa ta'uu, ibaadaa keessatti nama dadhabaa ta'uu, nama salaata hin baay'ifne, nama Qur'aana qara'uun heddummeessine, nama fedhii lubbuu isaa jala deemu, kanaatu hedduu amantaa irraa garagala. Akkuma Qur'aana keessa Rabbiin dubbatee, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat" jee dubbate sanitti jechuudha. Ka biraa namarratti namni wal fakkeessuu. Waan takka takka namni sitti haasa'ee, Islaamummaan dubartii miiti, Islaamummaan jihaada itti nama ajjeesaa itti, Islaamummaan haddii nama harka namarraa mure irraa muraa, nama nama ajjeese ajjeesaa. Seera Rabbiin Quraana keessatti dubbate kana namarra qara'ee, seera addunyaatii hojii walii madaalee, kuni sirrii miti waan jiruun amantaarraa namni hedduun nama deebisa. Akkasuma ammas waan namarra wal fakkaatu, amantaan Islaamaa akka amantaa haqaan ta'in nama fakkeessanii, irra guddaan ammoo dogoggorri guddaan kan dhufu nama amantaa laaffisu, nama amantaa tana qalbii keessaa hin qabne, afaanirraa malee, ka hujiin malee qalbii isaa keessa imaanni hin jirre, nama akkasii saayibdee nama santu Islaamummaa irraa si qaarse jechuudha. Ka biraa, wanni biraa, wanni itti sababni namni itti Islaamummaa irraa deebi'uu danda'u, namni tokko tokko sabrii dhabuufis, akkuma Quraana keessatti: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. Namni tokko tokko Rabbi xarafa irratti, uuma xiqqoo irratti Rabbi gabbareet, yoo itti tole itti fufee, yoo rakkoon isa mudatte amantaa irraa bahaa jechuu jira. Kan isin ajaa'ibsiisu, kana hundarra namni tokko tokko Muslimtootaa wajjin wal loluufis, eegaan aamina jibbeen aaminii odaa jaallee jibbe, akka namichi jeesanitti Islaamummaa jibbee Islaamummaa irraa ka bahuu jira. Duuba kun hundi argamee, namni Rabbiin fedheen, namni Rabbiin isa dhaqqabe, if hubatee bayyanatee amantaa irraa deebi'us ni jira jechuudha. Wanni asirratti isin ibsuu barbaade, namni tokko oguu amantaa irraa bahe, warri amantaa tana keessatti hafe dirqamoonni isaan qaban maali waan jiru, waan Quraanni dubbatu, waan hadiisni Rasuulaa dubbatu. Namni Muslimaa tokko kee amantaa irraa bahe, namni Muslimaa yaadda'uuf qaba, Rabbi kadhachuuf qaba, nasihaa isaa yaaduu qaba, gorsa gaggaarii isa gorsuu qaba. Osoo takkittumaan badiisaa, inni duruu nama akkanaati, inni nama waan akkanaa dalage, inni nama waan akkanaa dalage jedhanii haasa'uu osoo hin taane jechuudha. Namni kun yoo toobbate, sababa kanaa yoo toobbate, namoota akka namni kun toobbatu godhe saniifillee, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Gaala guddaa sadaqachuurra nama tokko Rabbiin sababa keetiin qaceelchuutu irra caalaa, akka Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام jee san tahaa jechuu. Namni, obboleeyyan kiyya, wani na ajaa'ibsiisu, waan irratti viidiyoo kana isiniif waraabuu danda'e, waan dheengadda argame san namni hedduun itti fatanaa kufee jira. Fakkeenyaaf, namni tokko abbaa fedhee haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, dubartiis haa ta'u, nama gaarii hojjetaa tures haa ta'u, nama hojii gaarii hedduu hin qabnes haa ta'u, Islaamummaa keessaa bahee hoggaa gara Islaamummaa as deebi'e, namni Rabbitti amane, namni imaana qabu hundi ni gammadaaf. Akka jedhan ulamaan Islaamaa, namni nama Rabbi toobbateef gammaduu hoongeyfame, فقد حرم الرحمة في قلبه, rahmanni qalbii isaa keessa hin jiru, rahmataan qalbii isaa keessaa goggogee jedha. Kanaaf balaan guddoon ani irratti viidiyoo kana argee waraabuu danda'e, wanni uummata keenya keessa jiru, nama tokko yoggaa inni mucucaate itti gammaduu, gaafa inni karaa qaceelloodhaa as deebi'e itti koflanii, itti qoosanii, diraamaa irraa dalaganii, waan biraatiin illee taphachuu ni ta'a, diiniin taphachuu jechuudha. Kuni wanni irraa dhufuu danda'u imaanni namaa dadhabaa ta'uu, qalbiin namaa goggoguu, amantaa Islaamaa sirriitti hubatuu dhabuu. Keessaa'u akkamitti namni tokko nama obboleessa isaa kan Muslimaa amantaa gallakkisuuf jecha itti gammada? Amantaa gallakkisuun musiibaadha. Akkuma reefuu dubbachaa turretti, musiibaan isirra guddoodhaan hin jirtu. Nama tokko immoo, nama Muslimaa tokko gammaduun jaalu lamaan isiinuu musiibaadha. Gaafa wanni irratti itti gammadan san diin irraa bahuu taate maal gaafatta? Akka jaalu lamaan Islaamaa, waa'ee haala gaarii qabaachuu irraa hoggaa dubbatan, mallattoo haala amala hamaa qabaachuu keessaa takka, nama musiibaan isa xuyxe diin keessatti, nama Islaamummaa irraa bahe, nama musiibaan diin keessatti isa xuyxe, dogoggore, nama sanitti gammaduudha jedha. Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti kayu: لا تظهر الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك. Obboleessa keetitti gammachuun mul'ifatin, Rabbiin waan ati itti gammaddu sanirraa isa nagee godheeti ati deebi'ee si mokkoraayii. Islaamummaa keessa osoo jiruu yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u, Islaamummaa keessa yoo inni bahellee obboleessa fiitti gammaduun hin jiru. Nama tokko inumaa ulamaan Islaamaa akka jedhan, nama Muslimaa ka amantaa irraa bahe gammaduun haraami, itti qoosuulleen haraami, gammachuu mul'ifachuulleen haraami. Namni muuminaa itti yaadda'uu qaba. Obboleessa isaa ka kufrummaa keessa seene. Obboleessi isaa ka ibidda seene. Namni tokko kafare jechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee hin qabu. Kanaafuu wanni kun dogoggora guddaadha. Hattaa gariin ulamaa'iidhaa haasidummaa keessan lakkaawee, gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessan lakkaawee, gariin goggogina qalbiiti jeen lakkaawee, gariin mallattoo kheyrii gabroottan Rabbiitiin jibbuuti, tun haasidummaadha jee, akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allaahu min fadlih." Sa waan Rabbiin namaa kenne, ni'maa Rabbiin namaa kenne irratti nama hassadanii, quudhaa namaaf dadhabanii jee Rabbiin dubbate jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, namni tokko hoggaa obboleessi kee tokko amantaa irraa hoggaa bahe, wanni sirra jiru, wanni ati qabaachuu qabdu, obboleessa kee nasiihaa yaaddee fi Rabbi kadhattee fi yaaddoytee fi inumaa "Baga kutte aboo, baga kutte" ka jees ka san, akkuma isinuu beektanitti irra deebi'ee hammeenya san hin dubbadhu. Akka jedhan ulamaan Islaamaa warri mazhaba afranii, Hanafiyyaan, Maalikiyyaan, Shaafi'iyyaan, Hanbaliyyaan, guutuun ulamaa'iidha, namni tokko hoggaa amantaarraa bahe yeroo kennanii fi akka gara amantaa deebi'u istitaabaa jedhaniin irra barbaadan. Inumaa Abu Haniifaan faa waajiba jedhe guyya 3 kennuufiin, guyya 3 duratti bobba'uun, arrabsuun, guyya sadeen kana ni yaalta, akkamitti deebistaa jechuudha. Karuma fedheenuu jechuudha. Kanaafuu yoo guyyaa san keessatti toobbate, toobbaan isaa irraa qeebalamti. Yoo achumaan itti fufe, nama Rabbiin hongoo duraan itti katabe irraayi. Akka hadiisa tokko keessa jirutti, "Ihbasuuhu," Umar ibn Khaxxaab akka jedhe, "Ihbasuuhu salaasata ayyaam wa at'imuuhu kulla yawmin ragiifan." Nama kana, nama Islaamummaa irraa garagale tokko, guyyaa 3 nyaachisaa, biddeenaas kennaa fi toobbaa akka toobbatu gaafadhaadhaa jedhe. Nyaachisanii obaasanii toobbaa nama kadhatan malee, yeroo mootummaan Islaamummaa jirtu ka silaa nama amantaa irraa deebi'e kana ajjeesuun, hidhuun, waa hunda godhuu hin dandeemu. Yeroo sanuu toobbarra barbaadan. Amma faa maalayyaa hoomaa takka illee godhuu hin dandeenye. Gariin salafaa akka jedhan: "Man lam yafrah bitawbati al-caasi fahuwa nafsuhu ahwaju ila tawbati minhu." Namni nama tokko ka dogoggore, ka badii dalage, ka macsiyaa dalage yookaan ka amantii irraa bahe tokko oggaa toobbate toobbaa isaa san irratti hin gammadiniif, inninuu toobbatti haajama jedhan. Isaatu irra khaxararra jira jechuudha. Isaatu rakkoo hamtuu irra jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nama tokko, obboleessa kee tokko hoggaa inni gara amantaa Islaamaa dhufe jaalalaan qeebaluu qabda, qalbii rahmataatiin qeebaluu qabda, Islaamummaa irra jiinumsuu qabda, waan qoosaa fi badii, waan hamtuu namni itti dalagullee irraa deebisuu qabda. Inumaa akka jedhan ulamaan Islaamaa, haqa inni sirraa qabu keessaa ceebii isaa, waan inni duraan dabarsellee dhoysuuf qabdaa jedhan. Dubbachuu hin qabdu jechuudha. Duraanuu nama akkanaati, duraanuu waan akkanaa dalage, Islaam baga kutte jechuu sanirra barsiisuu, saahiba gaarii godhuuf, Rabbi kadhachuuf. Kana maaliif nuti gaaraanti qabna? Nutuu bar yoo Rabbi kaatimaa teenya nu tolche malee, abdii namni firraa ani guutumattiin Islaamummaa irra dhaladhee Islaamummaa irra du'e namni jiru hin jiru, hin beekamu. Kanaaf Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda: "Yaa muqallibal quluub, sabbit qalbii alaa diinik," yaa qalbii namaa garagaggalchu, qalbii tiyya diinii irratti na raggaasis jee Nabiin du'aayii godha. Kanaaf nutis du'aayii akkasi godhuu qabna, wal barsiisuu qabna, bareedummina Islaamaa walitti agarsiisuu qabna. Akkasuma ammas yeroo yoo namichi sun garagalellee yeroo illee kennuuf qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko ka jerjeree miidiyaa irratti as bahee Rabbiin nama amantaa irraa garagale gara Islaamummaa deebi'e, deebi'uun sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti macsiyaa isaa Rabbiin ni araaramaa fi "al-islaamu yajubbu maa qablahu" san gabbehee wallaalaa fa'aa waan kana jeellee hin jiru, waan irraa jeessan isumaaf dhiifnaa. Nama duraan kaafiraa ka gara Islaamummaa dhufe, Islaamummaan sababa sanii Rabbiin dilii isaa araaramaaf malee, nama kafree eegasii toobate hin araaramu waan jiru nama dubbatu gurra kiyya kanaan hin dhagee. Akka inni itti dubbate sana isumarraa dhageeffattanii. Kanaaf namni amantaarraa garagale waggaa toobate, Rabbiin Quraana keessatti kije: "Illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika wa aslahuu fa inna Allaha ghafuurun rahiim." Waa'ee murtaddii dubbatee, warra toobbatee eegasii hojii gaarii dalage malee, san Rabbiin ni araaramaaf jee Quraana keessatti dubbate. Kanaaf murtaddiin, namni amantaarraa garagale waggaa gara amantaa dhufe, hin arrabsamu, hin eeybifamu, ni kabajama, ni gammachiifama. Hanga danda'utti namuu gargaaruu qaba jechuudha. Rabbiin bara akka Quraana keessatti. Aayanni wata'aawanuu alal birri wattaqwaa jiru sun nama sirri gallaaleef inni qoftii ni gaha. Kheyrii irratti walii gargaara. Sodaa Rabbii irratti walii gargaara. Dilii irratti waliin gargaarina. Amantaa keessa wal baasuu irratti, wal baqachiisuu irratti waliin gargaarina jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, gabaabinaan wanni niin jechuu fedhe, namni amantaa Islaamaa irraa garagalee eegesii sheenawee gara amantaa Islaamaa deebi'ee toobbate, itti deebi'uu dhabuu irratti murate, itti sheenawe, hulaan towbaadhaa banaafi. Sa'aa takka ta'us, guyyaa tokko ta'us, guyyaa lama ta'us, akkuma hadiisa keessa jirutti Nabiin sallallahu alaihi wasallam "Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi maa lam yugharghir." Rabbiin nama toobbate toobbarraa qeebala, waan ruuhan keessaa bahuudhaaf kak hokkeen isaa karkar hin jiniinii jedhe. Kanaafuu kaafira asiliis tahee, nama guyyaa keessaa kafree deebi'ees tahee, Rabbiin ni araaramaafii jechuudha. Gama biraatiin inumaa wanni inni sirriitti nama hubachiisuu barbaadu, hadiisa keessa wanni jiru, Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti akka jee: "Lallaahu afrahu bitawbati abdihi min ahadikum saqaxa alaa bayrihi wa qad adallahu fi falaah." Nama biyya barahaa keessatti nyaataa dhugaatii isaa gaala gubbatti fe'atee osoo deemuu gaalli harkaa baddee, garaa muratee osoo taa'u jiruu, asumattiin du'a jee taa'u, fardi isaa fiiydee naannoyteetti deebitee, yookaan gaalli isaa lafaa ka'ee qabatee, "Yaa Rabbi, dhugumaan ati gabricha kiyya, anaan Rabbii keeti" ka jee gammachuu irraa dogoggoree, nama sanirra Rabbiitu yoggaa gabrichi isaa gara isaa tawbaa deebi'e irra gammadaa. Kaarraan tan ammoo nama Islaamummaa irraa bahee gama Islaamummaa deebi'e itti rifatee waan biraa bazabazaa haasawu san ani hin beeku. Hin araaramuuf sun nama Islaamummaa irraa, kufrummaa irraa gara Islaamummaa dhufee baana jee. Fudayl ibn Iyaad akka jee bakka tanatti: "Law taaba Ibliisu qabla mawtihi laqabila Allahu tawbatahu." Ibliis guddichi sun osoo guyyaa du'a isaatiin duratti tawbate, Rabbiin tawbaa irraa qeebala jee. Mee maal gaafatta jee: "Fakayfa ba'da bi'abdin irtadda summa raja'a" jee. Gabricha amantaa Islaamaa irraa ba'ee gama Islaamummaa deebi'e maal gaafatta jee. Ibliisuu osoo du'a isaa duratti tawbate, Rabbiin ni araaramaaf jee. Kanaafuu asirratti hadiisa tokkollee isinii yaadachiisa. Nama tokko waa'ee tawbaa keessatti, ka nama 99 ajjeesee, "Dhiiroo, Rabbiin naa ni araaramaa?" jee, tokko ka ilmii hedduun jabeeffatin gaafatee, Muslimuma jeefte nama 99 moo, "Yaa boo, Rabbiin waa sin araaramu" jennaan, kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu, nama dhugaan ilmii beeku tokko dhufee, "Aboo, nama dhibbaan ajjeese, nama 100 ajjeese Rabbiin ni araaramaaf" jennaan, "Maaltu tawbaa Rabbiitiif nama san jidduu gargar dhoorka? Garuu wanni inni siyaasi yaadu, biyya badii tanatti dalayde irraa gara biyya nagayaa deemi" jeen. Namichi kun tawbatee niyyatee osoo deemuu, biyya badiitti dalage san irraa biyya gaariitti osoo deemuu karatti kufee du'e. Maleekaan warra jannataa ruhee fuutuu fi ta warra ibiddaa fuutu irra wal loltee, "Anaaf fuudha. Takkaa kheyrii dalagee hin beeku" jee ka warra ibiddaatis. Ka warra jannataatis, "Tawbaaf osoo deemuu du'e, anaaf fuudha" jee. Irra wal qabanii, Rabbiin maleekaa biraatti ergee jidduutti manguddummaa maleekaan jidduu taa'ee, "Biyyatti deemuu fi biyyatti irraa deemu tana mee laalaa, kiiloomeetira siidhaa laalaa" jedhanii hoggaa laalan, tatti deemu san waa taakku takka irra dhiyaatte. Sanillee Rabbumaa akkas godhe, dachiidhaan ta inni itti deemu saniin wali dhiyaadhu jeeni, taaniin addaan fagaadhu jeeni. Akkasitti Rabbiin namicha saniif araaramee maleekaa warra jannataa fuutee jedhan. Hadiisni kun hadiisa Muslim. Namni hadiisa kana beeku akkamin nama tawbaa dhufeef, wahuma fedhe balleessee namni yoo kara tawbaadhaa dhufe, akkamitti itti koflee, itti qoosee yookaan itti gammaduu dhaba jechuudha? Kanaaf obboleeyyan kiyya, hadiisni kun nama ulaan tawbaa banaa akka taate, nam tokkolleen akka cufuu hin dandeenye. Gaafa nama 100 ajjeese ulaan tawbaa isaa banaa taate, hulaa nama Islaamummaa irraa bahee eegasii Rabbiin qaceelchee gama Islaamummaa isa deebisee akkami banaan taane? Kanaafuu asumaan wanni isin himuu barbaadu, iccitiin namni Islaamummaa irraa yoggaa bahees yoo Islaamummaa deebi'e Rabbiin araaramuuf hulaan tawbaa banaa taateef, bal'ina rahmata Rabbii. Nama Rabbiin hin jiru jee, Nabiin hin jiru jee cufaa'uu inkaaree amantaa biraa seene jee as deebi'e Rabbiin araaramuufi bal'ina rahmata isaan nama agarsiifti. Bareedummina amantaa teenyaan nama agarsiifti. Amantaan teenya waan dabreef Rabbiin nama hin qabu. Fuuldurri kee yoo tole. Akka waan. Ibda'a min jadiid, ammuma jalqabii waan gaarii hojjadhu, ta dabarte hunda sii dhiifne je'aniiniitti jechuudha. Kanaafuu kuni jabeenya amantaa keenyaa, gaaromina amantaa teenyaa san nama agarsiisa. Nama islaamummaa irraa garagalee eegasii towbate akka araaramuuf namni tokkollee irra wal dhabee hin jiru. Akkuma badii biraa hadiisa keessatti, yabna Aadam law balagat zunuubuka anaana samaa summa istaghfartanii ghafartu laka walaa ubaalii, hadiisul qudsii keessatti, yaa ilma Aadam, balleessaa dalaydee osoo balleessaan tee duumessa san jala geesse, eegasii araarama na gaafatte, sumaafin araarama, dantaa takkallee itti hin qabu. Rabbiin akkasii jechuudha, ka dantaa itti hin qabne badii duraan dalagamte namaaf araaramuu malee. Obboleeyyan kiyya, akkuma Ibnu Qayyim jee, hulaan tawbaa hulaa rahmataa guddoodha, nam tokkolleen cufuu hin danda'u hanga haduun qiyaamaan ta'uudhaaf achiin ol deebitutti je'ee dubbate sanitti, Ibnu Qayyim akka jee, akkamitti nama islaamummaa irraa bahee islaamummaa deebi'e Rabbiin hin araaramneef jee? Ka islaamummaa deebi'e, nama ifarraa gara dukkanarraa gara ifaa deebi'e, nama du'arraa gara jireenyaa deebi'e, nama ibiddarraa gara jannataa deebi'e jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, nama toobatee qalbii isaa qulqulleeffatee sheenawee ittiin deebi'u je'ee murate Rabbiin ni araaramaaf, kufurummaas wahuma fedheewu jechuudha, diluma fedheewu jechuudha. Obboleeyyan, mee jecha tokko tokko isin haa kaasu. Jecha salafu saalih keessaa Hasanul Basriin akka jedhe: ajaban liman arafa Allaha summa raja'a anhu, ani wannin akkaan ajaa'ibu jedhe, namuma Rabbi baree eegasii islaamummaa keessaa bu'u niin ajaa'iba jedhe. Kaniin irra ajaa'ibu immoo, kaniin sanirra ajaa'ibu, laal dubbii tana qaceelloo qalbeeffadhaa. Hasanul Basrii jee, nama Rabbi baree, diin baree, eegasii irraa deebi'u akkaaniin ajaa'iba jee. Garuu kaniin irra ajaa'ibu jee, nama islaamummaa irraa deebi'ee eega islaamummaa dhiisee Rabbiin isa filatee gama amantaa islaamaatti isa deebisu saniin irra ajaa'ibaa'u jee. Eega fatanaa guddoo tana fataname jechuudha. Irran deebi'a, dubbii tana sirri qalbeeffadha. Hasanul Basrii jee: ajaban liman arafa Allaha summa raja'a anhu, nama Rabbi beekee eegasii amantaa irraa deebi'e niin ajaa'iba jee. Walaakin a'jab liman raja'a ilayhi ba'da an tarakahu, nama amantaa immoo eega dhiisee amantaa deebi'u, amantaa islaamaa deebi'u saniin irra ajaa'iba jee. Fadhaalika abdun istafaahu Allahu ba'da imtihaanin shadiidin, suni gabricha Rabbiin eega fatanaa jabduu isa fatanee gama islaamummaa isa deebisee. Sufyaan Assawriinis akki jee: almurtaddu taa'ib habiibullah, murtaddiin gama tawbaa gama Rabbii deebi'u habiiba Rabbiiti jee. Habiiba Rabbiiti, jaalattus jibbitus dhageeffadhu sirritti. Li'anna Allaha ibtalaahu bilbu'di summa ijtabaahu bilqurbi, Rabbiin firraa fageessuun isa mokkoreet eegasii fitti dhiyeessuudhaan isa filatee. Ulamaa islaamaa jaa, qur'aana irraa, hadiisa irraa, fiqii ulamaan dubbatan. Sheekul Islaam Ibnu Teymiyaatis akki jee: man zaaqa xacma alkufri summa raja'a ila alislaam faqad carafa fadla annicma, namni kufrummaa dhandhamee eegasii gama islaamummaa deebi'e nicmaa Rabbii isumaa beeka jee. Wa iimaanuhu bacda attawba a'zamu min iimaanihi qablaha, yeruma fedheehu namni iimaana isaa ka tawbaan duratti qaburra ka eega achiin duratti achiin duraarra iimaanni isaallee irra jabaadha jee. Kanaafuu obboleessa keenyaafillee kanumarra dhaabbanne, Sheekul Islaam Majmuucul Fataawii keessatti kana jee. Laali, qaceellotti gallaali, ati ka Rabbiin nama tawbateef hin araaramu juu, nama islaamummaa irraa eega garagaleef, al islaamu yajubbu maa qablahuun, namuma durumaan islaamaa ka eegasii tawbate qofa baana ka juu sittiin dubbachuu jira. Qaceelloo gallaali dubbii tana. Gariin hayyootaatti sakki jaan: arriddatu zulma wattawbatu anhaa fajr, murtaddummaan dukkana, irraa tawbachuun ammoo bariidhaa jedhan. Waman absara alfajra ba'da azzalaami laa yansaa nuurahu macaasha, namni fajrii dukkana boodaan arke hanga addunyaarra jiru ifa san hin irraanfatu. Namni dukkana keessaa ifa ba'e jechuudha. Kanaafuu baga Rabbi nu nassaree, baga gammaddanii, warri gammaddan baga gammaddanii, baga obboleessi keenya gama islaamummaa deebi'ee jenna. Akkamin nasri yoo jettan, akkaataan itti nasriidha, kufrummaa fi islaamummaatu wal qabee, islaamummaan injifattee islaamummaa keessatti deebi'e. Islaamummaan hujjaadhaani malee, beeki, seeyfiidhaanii miti. Ka babal'attee as geesse jechuudha. Haqaatu baaxila injifate. Namni murtaddiin tokko gaafa towbatee, towbaa isaa mul'ifatee as deebi'u, Islaamummaan haqa, haqaatu baaxila injifate jechuudha. Iimaana qalbii isaa keessa jiruutu kufrummaa yookaan jallina sheeyxaanni, waswaasa sheeyxaannitti isa waswaasisan injifate jechuudha. Isa qofaa miti. Nama muslimaatiif illee injifannoodha. Akka itti nama muslimaatiif injifannoodha, jallataan tokko hoggaa lakkoofsa muslimaa keessatti as deebi'e muslima jabeessa, saffii muslimaa guuta, mooraalii muslimaatii gad jabeessa. Islaamummaan akka ilmaan isiidhaa zalaalamitti hin dhabne, ka harkaa beellee hujjaadhaan akka deeffatan, rahmata isaaniitiin akka deeffatan kana nama agarsiisa. Namichaatu akka jee, "Ijarraa naman beeytan, isinitti himan hin beeytan," jee, "siyaasa hin beeytan, diin hin beeytan," akka jaanii isinitti himan hin jiru. Namni tokko Islaamaatu akkana kafree Islaamummaa keessaa bahe jechuun caba Islaamaa, mooraaliidha. Gaafa deebi'e immoo hubatee, Rabbiin isa dhaqqabee, kheyriin isa jaalatee gaafa deebi'e akkasumatti mooraaliidha. Haga jarri sun rifate laali. Gabbaanii namichi kun haqa barateeti, haqa beekee maallaqaan bitamee deebi'ee jedha. Kuni caba, rifannoodha. Caba mooraalii isaaniiti. Akka jennee isinitti himnu hin jiru. Ijarraa naman beeytanii, isinitti himan hin beeytanii akka jennu hin jiru. Kanaaf gariin hayyoota Islaamaa tokko tokko "Tawbatu rajulin waahidin an riddatihi khayrun min fathi madiinatin bil kufri." Biyya takka ta kaafiraa cabsuurra qalbii nama muslimaa tokko ka Islaamummaa irraa bahe Rabbiin qalbii isaa keessatti iimaana deebisee deebi'uutu irra caalaa jedha. "Fahiya a'zamu nasrin lillah." Irra guddaa nasriiti jedha. Fiqii waan amma nu dubbanne kanarraa fudhanii jedha. Osoo jecha Quraanaa, jecha hadiisaan ta'in, Quraanaa jeen jenne, fiqhii ulamaati, waan ulamaan dubbatan jechuudha. Kanaafuu maayyii irratti haasawa dheereesse wanni dubbachuu fedhu, namni tokko Rabbiin waan takka dhugaa fidee, namittiitu akka jettee jedha, maali, sa'aa dullacha tokko kufee ka'ee, "Bagaan kufees bagaan ka'ees, ka ableen na fiiguu fi ka haadaan na fiiguus addaan baafadhee," jee jedha. Nama gara nama Islaamummaa keessaa ba'e gara amantaatti harkisuu barbaadu, amantaa keessatti deebisuu barbaaduu fi karaa carqii si haa godhu warra ju'uunis, ka amantaa sirriitti hin hubatiniis addaan barree jechuudha. Asirra dhaabbadheeti kan hin anuu waan hin haasa'u kana haasa'utti jiru jechuudha. Gariin namaa amantaa irraa bahuu isaa sanitti ka istihzaa godhee jira. Ka deebi'uu isaatti istihzaa godhee jira. Cuftinuu dogoggora. "Al-istihzaa'u bit-taa'ibi min ar-ridda amrun muharramun wa dhanbun aziimun," jedhan ulamaan. Nama tokko kan murtaddii ta'ee murtaddummaa sanirraa as deebi'etti qoosuun, baacuun, taphachuun, diraamaa irratti dalaguun haraami, dilii gurguddoodha jedha. Dilii jechuun shari'aa Islaamaa kan lafu, waan shari'aan sirraa barbaaddu dhiiftee waan shari'aan sirraa hin barbaanne godhuudha. Wanni nuti Islaamurra jiru nama kana gad dhaabbachuu irra gargaaruu, haa amala gaarii garsiisuu, mee maal dhabdee Islaamummaa keessaa baatee, maaltu si dhufe, akka namoonni hedduun miidiyaa irratti obboleessa keenya dubbisanii amansiisuudhaaf yaalii godhan sanitti jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya keessaa warri Quraana beektan, kabiirran, warri miidiyaa kanarra da'waa gootan, nafsiyyaa teessan jala hin deeminaa. "Wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa walaa ta'aawanuu ala al-ismi wal udwaan." Gaarii irratti walii gargaaraa, badii irratti walii hin gargaarinaa. Hasan al-Basriin akka jedhe, "Man istahza'a bittaa'ib, man istahza'a bitaa'ibin faqad istahza'a birahmatillaahi." Namni nama tokko ka tawbatetti qoosaa dalage, rahmata Rabbii bal'aa kanarratti qoosee jedhe. Kanaaf namni nama tokko ka Islaamummaa irraa bahee eegasii as deebi'e ceeybeesse yookaan itti qoose, "faqad irtakaba isman kabiiraa," dilii gurguddoo dalagee jedha. Maaliif jennaan, nama toobate, toobaa dhugaa toobate, ka Rabbiin araarameef, ka amma badiillee hin qabne Islaamummaa keessa as seenee jiru sanitti qoosaa godhee jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, Islaamummaan waan akkanaa kanarraa nama dhoorkaa, hojii akkanaa kanarraa nama dhoorkaa. Namni Islaamummaa irraa as deebi'ee aqirritti ijaaramee jira. Rabbiin araarameefii jira. Satrii isaa ta duraaniillee irraa ceeybeessanii waan akkanaa duraanuu nama akkanaa, duraanuu nama akkanaa jechuun hin ta'u. Sunnaa Rasuulaa kan lafuudha. Karaa shari'aa Islaamaan ta'in deemuudha. Wanni nurra jiru nama kana tolatti oollee akka inni nulleen nasrii diin tana, waan Rabbiin nu nassare kana keessatti, rahmata Rabbiin isa keessa kaayee gara imaanaa isa deebise kana keessatti gargaaruu santu keessa jira. Kana keessatti immoo. Quwwatu ruuxil ummaa keessa jira, ma'anawiyyanitti zaahirattis. Kana wanni nurra jiru, nama tokko ka amantaa Islaamaa irraa as deebi'e. Ammas wanni inni gabaabsee dubbachuu barbaadu, nama amantaa Islaamaa irraa deebi'ee eegasii gara amantaa Islaamaa deebi'e, akkuma nama kafree, akkuma nama duraan kaafiraa ka gara Islaamummaa dhufetti, balleessaa isaa hunda Rabbiin araaramaaf. Macsiyaa isaa, shirkii isaa yeroo san keessatti, akka jaan ulamaan Islaamaa. Kitaaba dubbise, obboleessa kiyya, sirritti. Miidiyaa irra ooltee, miidiyuma irra dubbattee, waan hin fakkaanne, waan takkaa ulamaan tokko si dura hin ji'in, waan Quraanaa fi hadiisa keessa hin jirre hin ji'in. كل ما فعله من ذنوب ومعاص وقت ردته كالشرك وسب الدين والمعاصي. Kitaaba dubbisi, akkana jaa kitaabni. Waan namichi murtaddii ta'e sun dalage, balleessaa, macsiyaa, murtaddummaa isaa, shirkii isaa, diin arrabsuu isaa, macsiyaa inni dalage san, badii balleessaa isaa san hunda Rabbiin araaramaaf jedha. Akkam maqaa dhawanii ulamaan akkana dubbatan? Ayata Quraanaa irraa fuudhanii jechuudha, hadiisa Rasuulaa irraa fuudhanii. الإسلام يهدم ما قبله. Gara Islaamummaa dhufuun, Islaamawuun waan achiin duraa ni jiisa, ni balleessa. والتوبة تجب ما قبلها. Yaa Rabbi, na araarame, waan kana dhiise jechuulleen akkasuma waan achiin dura dalagan hunda namarraa balleessiti. Nama kaf kufrummaa irraa dhufe qofa hin jenne, Islaamummaan jee. Ka kufrummaa irraa dhufeefis, ka eega Islaama ta'e kafree eegasii gamana deebi'eefis, cufaaf. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Jiin yaa Muhammad, warra Rabbitti kafre, yoo amma booda dhorgamtan, ta dabarte isinii dhiise jiini, Rabbiin isinii dhiise jiini. Qur'aana aayata kana, Suuratul Anfaal aayata 38 irratti, tafsiirri Qur'aanaa hundi bakka sana akka julaan banii laan sittiin dubbachuu jira. وهذا عام يشمل من كفر أول مرة أو من ارتد ثم عاد. Nama duraan kaafiraa ka gara Islaamummaa dhufee fi nama duraan Muslima ta'ee Islaamummaa irraa gara murtadii ta'ee eegasii deebi'es cufa qabataa jedhan. Aayanni kun bakkatti keessaa baafte, jibbansa keetii yoo keessaa baafte malee, wanni takka wanni keessaa baasaa hin jiru, lachuu baana jechuudha aayanni. Kanaafuu namni murtaddiin tokko hoggaa toobbate, hoggaa gara Islaamaa dhufe, dhugaadhaan sheenawee, Rabbiin waan inni balleesse murtaddummaa isaa duratti Islaamummaa keessatti balleesses ni araaramaaf, ta eega murtaddii ta'ee dalagees ni araaramaaf. وأصبح كمن ولد بجديد. Akka nama har'a dhalatee ta'a. Akkasi quba qabaadhu. Ulamaan Islaamaa hundi kana jedhan. Ragaan: فالإسلام يهدم ما قبله. Islaamummaa waan achiin duraa ni diiti. Rahmanni Rabbiillee balleessaa sanirra bal'aa, hulaan Rabbii banaa hanga ruheen namicha keessa jirtutti. Kanaafuu waan biraan jiru, inumaa ulamaan Islaamaa ahkaama kana gizee haasawan, haati mana isaallee irratti haraamii miti jedhan, eega toobbate osoo iddaan hin dhumin. Namni tokko hoggaa namni irraa namaan addaan bahe, gadaameessaan isaa qulqulloominni hanga laalamuuf ji'a 3 taa'uu qaba. Osoo iddaan hin dhumin namichi abbaan mana siidhaa kun yoo toobbate, gaafa inni murtaddii ta'e irratti haraami. Yoo toobbate immoo warri isaa halaali. Nikaan haaree godhamus hin jiru, akkuma duratti jiru isaanii itti fufan jechuudha. Dubbiin ayinni Quraana akka jiru: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Warra toobatee, amanee, gaarii dalage, badii isaan duraan dalaganillee Rabbiin gaarii jijjiiraa fi badiin durillee gaarii jijjiiramtiif Qur'aanaa jee. Suuratul Furqaan keessatti ayata 70 ilaalladhu. Kanaafuu namni tokko na bilbilee, "Maaliif miidiyaa irra waan kana baaftanii, hulaa biraa banaa?" naan jee. Nama tokko ka cinaan haaseellee argeen jira. Akka jedhu lamaan Islaamaa, namni tokko oguu murtaddii ta'e, yoo murtaddummaa isaa san dirree baasee, akka amma miidiyaa irratti baasan kanatti, yookaan akka hawaasni hedduun dhaga'u dirree baase, toobaan isaatis dirree ba'uu qabdii jedha. Yoo dhokotee murtaddii ta'e, toobaan isaatis akkasuma dhoofamuu qabdii, namni biraa dhaga'uu hin qabu jedha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, waan takka takka miidiyaa irratti deemtu ilaaleen, dogoggoroota namni dogoggortan osoo namaan jiru fi dogoggore ilaaleen, sagalee fi viidiyoo kana isinii waraabe. Insha Allah Rabbiin haasawa keenya kanarraa nama fayyadamu, nama haqa dubbatu, nama haqa kana dhaga'u hatti dalaguu nu haa taasisu. Islaamummaan, Islaamummaa keessa wanni jiru: يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. Walirra laaffisaa, walirratti hin jabeessinaa, wal gammachiisaa, wal hin baqachiisinaa. Islaamummaan tatti nama yaamani malee tarraa nama baqachiisanii miti. Islaamummaan tatti dheeysani malee tarraa dheeysanii miti. Kanaafuu wanni isiniin jennu, akkuma dheengadda dubbannetti, osoo Islaamummaan qalbii teessan hin seenne akka qabrii hin seenne isiniin jenna. Nama tokko tokko kaa akka nama waa beekuutti nafsiyyaan isaa karaa biraa isa oofteef ibsa akka ta'uufiin, nama hin beeyneefillee akka ibsa ta'u, ka osoo beekuu dagatees yaadannoo akka ta'uufiin viidiyoo kana isinii waraabee. Dhiifama naa godhaa hin dogoggoree. Qur'aanaa fi hadiisa irra dhaabbadheetiin ergaa tan isinii dabarse. Obboleessa keenya kan imaana irratti gad dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Namoonni obboleessa keenya cinaa dhaabbachuu barbaaddaniis itti fufaa. Waan namni isiniin jiru ilaaltanii, waan namni jibbansarraa waan biraa haasa'u ilaaltanii, akka waan ni goonaaf jettanii niyyattanillee akka hin dhaabnen isiniin jaa. Obboleessa keenya Rabbi imaana irratti nu haa sabachiisu. Waan dandeenyuunis bira haa dhaabbannu, haa gargaarru. Isa qofaa miti, rakkataa keenya hundaa'u haa gargaarru, wallaalaa keenya hunda haa barsiifnu, jallataa keenya hundaaf du'aayii haa goonu. Walirratti jajjabeessuu osoo hin taane amantaa walirratti haa laaffisnu, wallaalaas haa barsiifnu. Baradhaa, kitaaba qaraan isiniin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam. Ustaaz, osoo hin xumurini, namoota 2500 oltu sun daawwachuu jira walumaa galatti. Namoota kana keessa namni lamaa sadi gaafii qabnaa moo guyyaa biraa nu gootan jedhanii gaafii jechuu jiranii. Haa gaafatani, abshiru. Gaafii barbaadan Ustaaz Ahmad Hussein Dubaay irraa, akkasuma Abu Musa'ab Baali irraa gaafii qabna jedhanii, biiloonis gaafii qaba. Gaafii tokko tokko Gaafii gaafadha. Qofaa miti, yaadallee kanneenaaf namni ergaa asiin dabarfachuu fedhu kanaa wajjin wal qabatee nin beeketteeti warri sheekaa kitaaba dhiixee jechuu dhageeyuun ooltanii. Mammaa isaa manguddoon teenya dur makmaaktu, namni tokko tokko ni beeyte jennaaniin bakka kitaaba dhiquu san dhaqee. Dheengadda sheekkan warri obboleessa keenya san shahaadaa qabsiisee ni dogoggoranii jechuun waan miidiyaa irra deemuun argee abalu hin jedhu silaa ni beektan jechumaafi. Kanaafuu yoo akkitti kennituuf jiraates yaada kennii fi gaafii ta'us namni gaafii qabu Ni dhageeffattan. Ustaaz Ahmad Muutii irraa banadhaati. Abu Mus'ab sagalee qabaara natti fakkaata. Ustaaz, dubbadhaa. Ani boodan dubbadha. Warroonni gaaffii qaban haa gaafatan, ani boodan gaafadha kan koo. Namoota biraaf carraa kennu, namoota na caalantu as keessa jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أبو مصعب. Baga dhuftan gara takaatikaa, حياكم الله. Dhuftan iyyuu seene. Takaatika kana Yeroo jalqabaatis. Darasaan dur kitaaba qaceelloo qaqqabdee qaraate hedduun irraa dheeysinaani ijoolleen hundi gayyaatee Qur'aanaa fi hadiisa balleessuu eegalte. Insha Allah anilleen asumaan haasawa keessan itti fuftanii. Abu Musaabi, takaatikni nu booda dhufe, Feesbuukis nu booda dhufe, humni teenya xiqqoodha. Hordoftoonni keenyaas xiqqaadha. Insha Allah amma booda yeroo wanni kanaa dhuftee fi yeruma biraatu hawaasa keenya barsiisuudhaaf internet itti bitachuu hin dhaqqabnu, yeroo hin dadhabnu, yeroo hanga kanaas hin dhabnu. Anilleen asumaanuu qophii jechuu barbaadeeti. Abu Musaab, itti fufi haasawa kee. Amma waa dheeraan dubbadha. Amma hawaasuma keenya kanaa waa dabarsa. Tokkoffaa, namni ilmii yoo qabaate akkana dubbata kunoo jarana. Fahama? Firdi shaggoo xixiqqoo miti. Ilmii yoo qabaate aqwaala ulamaa, hadiisa, Qur'aana walitti xaqaaxaqee fidee akkanas si obaasa. Ija babaasuun ilmii miti. Egaa amma uummanni asirraa ija babaasu murti guutoon kufrii keessa maan darberinii achii ay deebi'aa jedha. Namni baay'inaan jechuudha. Ani amma waan wallahi waan istigraama natti ta'e akkaataan isin amma itti haasoytan sun. Qur'aanni Rabbi "قل لعبادي الذين أسرفوا" jedhe bara. Asrafuun kun nihaayii Daangaa dabre. Nihaayii addunyaa kana irratti wanni takka kanafin jechuudha. Nama kana akka waan nu mallaqaan binnee fakkeessanii, wallahi istagramtu ani mallaqaan bitamee mallaqaan nam tokko murti guutotti mallaqa hin kennine. Kun isheen illee na bira jira, Rabbi illee quba qaba jechuudha. Amma immoo itti kanninaa'u. Eh? Amma immoo itti kanninaa'u inshaallah. Nu yaadachisanii haa galatu. Caffee fa'a biratti dubbadhee ture, haga gara sa'aatii 1 moo 2 dubbadhee achirratti nam tokko saantimii 2 garuu murti guutoo maddii dhaabatanii ay deebisuun tilileenaanu wanni badii qabu hin jiru. Argitanii? Guyyaan sun wanni nu dalayne Ustaaza Sheekh Jamaalii faa wajjin la an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun min humri na'am waa baay'ee ajrii arganne. Wanni an takkattiin isinii dhaamu amma sheeka duubaan hin haasawan wallahi waan takka nan beekne isaan garuu wallahi namni asirratti dalagaa dalagu Yesuus hin jedhini malee waan murti gootoo ol dalagu ma'asiyaa dalaga. Fagoo ka idmee irraa hin deebine, ka idmee isaa, ka Rabbillee isa argu, namnillee isa argu, kana keessaan ammoo murti guudoon qeeqa. Ka kulli shay'in hatta muharramaata kamrii dhugu mara. Quba qabna. Jechuun kuni diin irraa nama fageessu. Isaa miti wanni Instagram irratti ta'u. Ummata xullaabaa, ummata du'aataa as bahee akkamitti akkana deebisan. Maalii taatani? Akkamitti akka deebisan barbaadan? Haa dhiisanii barbaadan moo akkamitti akka deebisan barbaadan Abu Musaab? Ee, osoo uummanni sun dhufee irraa haasa ani Instagram irratti ta'e wallaahi billahi akkaataa isaan itti haasayan sun kun hin ta'a bara ila fir'aawnama ana rabbukumul a'laa rabbiin jedhu ana rabbukumul a'laa ka jedhu argitanii. فقولا له قولا لينا. لينا لعله يتذكر أو يخشى jedheeni bara isuma kana dilbima kana murti guutoo waa itti dhage amma qooyaa rabbi sodaadha Abu Musaab ilmaan jiruu Itoophiyaa kana keessatti kufriin dhiseen namni hin jiru bara yeroo ammaa kana namtichi mucaan ka ta'ee gubatee uf ajjeesurra kufrii seena jedhee bara bira dabree jechuudha. Keessaan dabarree bira dhayidhaan nadaamayee boo'ee amantaa islaamatti deebi'e akkamitti itti deebi'eef lolanan maal jechuudha. Uummanni ammoo du'aataa asirra jirtan miidiyaa kanarratti waliin waqqafu saalfadhaa. Ilmi yoo ilmiin akkaan jiraatte akka Ustaaz Sheekh Jamaal kanatti bira gadi taa'a aqwaala ulamaa kulli shay'i walitti fidaa nama fahamsiisa. Ija ammoo namatti babaaftanii laa yajuuzu shari'aa islaama irratti. Murti guutoon nama baay'ee caalaa baay keessatti haga waan wa inna aakiduuna bimaa waan nu mul'atuun nama qabna. Amma isin kulli hin caala. Maal irratti? Hamtuu irratti hin agarre eegaa deebi'een. Hamtu guyyaa sana achi taa'ee kufrii isaa toobate ma'asiyaa duraan dalage kulli illee toobate. Kulli bira taa'ee rabbi naa haa dhiisu jedhee jechuudha. Lakki hin ta'u akkanatti toobaan hin ta'u akkamitti taare ulamaa'iin marti irraa callisee sheeka kiyya Sheekh Jamaal ulfaadhaa rabbi isinaa fuudhu ija hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Kunoo ani takkatti wanni ani dhaaban yoo ilmii barbaadanii fatwaallee barbaaddan dhaqaatii isaanii haa maxxanfamu. Isaan abbaa qabeenyaa namaa miti. Guddisaa fi wayita kilaafni wayii dhufe dhufanii fatwaa akkanatti haa godhanii. Ani aakirri dubbii tiyyaa tahiyya askariyyaa baga gammadde murti guutoo kenna as keessa rabbi si haa jiraachisu qabalee as keessatti iyyituu lama kana jedhi yoo naachi. Iyyitee iyyitee jedhi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام. Abu Musaab. Assalamu alaikum warahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleessa kiyya osoo dabaree isin kennin jecha tokko kan murti guutoo jeen ibsuu barbaade asirratti. Amma reefu an haasawa keessatti murti guutoon akkana jeen jenne namni tokko hoggaa dukkana keessaa dukkana halkanii keessaa gabbee ifa bahee barii arke barii sana akka laafutti ni irraanfatu. Saniif namni irra hedduu namni murtaddii ta'ee gara islaamummaa deebi'e iimaanatti nama kaan caalaa ulamaan akkana jedhan jeetiin dubbadhe. Murti guutoon afaan isaatiin waan nuun jee wallaahi wa billaahi jee kakatee amma booda waan ummata islaamaa maqaa mataa gaqqabachiisu waan ummata islaamaa saalfachiisu waan nama Oromollee saalfachiisu amma booda miidiyaa kanarratti hin dalaguu jee. Akkana jechuun namni kun qalbiinsaa dhuguma saniin qulqullaawee as deebi'ee kaayyoo akkasiitillee qaba. Rabbiin akkasumatti imaana isaa isaa dabalee akkasumatti haqarratti rabbi isa gadaa dhaabu jecha tokkichaa inni jee kanaan itti deebi'uu fedhe waan reefu Abu Musaab jee irratti maal taatee maal dhabdee islaamummaa gad lakkifteenna na wareersaniitiin arrabaan karaan deemu na wallaalchisanii fatanaan adda addaa na dhuftee ifiin ajjeesa jee if ajjeesuu irra jee amantaa keessaa bahee jee lakki if ajjeesuus hin qabdu amantaa keessaa bahuus hin qabdu jennee kalimaa gabaabduu daqiiqaa takka takka irraa ol hin dubbanne nu kun hundinuu hoggaa nu dubbanne booda shahaadaa qabate. Hangasiin dubbachuu fedhe amma taraasii kanneen obboleessa kiyyatti fufe. Gaafii tokko tokko gaafadha hundi keessanuu insha Allah. Eedar maali monitor mana keetti tartiiba qabsiisi. Tole, Sheekh Jamaal Aliyyi, duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a long time, yeroo dheertuu boodaan hadiisa organic ta'e, like a virgin vision kan jedhu wayitaati gootu akkaan natti tole. Maaliif gizeen achi yaadu, zamana kana miidiyaa, warra miidiyaati, nuti miidiyaa irra jirra. Hadiisonni adda addaa, namoonni sheekotiin obboleen keenya gizee waa barsiisanii sifa addaa taate immoo just like akka waan durii takka sifa addaa takka barsiisaa jirta, akkaan natti tole kan barbaadu. Kun dinqisiifannaa kiyya. Gara gaafii kiyyaa gizeen dabruu barbaade. Murtii guutuu dhugaadha. Wayita gartee isin shaadaa qabsan harkaatiin ture, viidiyoo tana namoonni adda addaa natti ergaa ture. Okay, waliigalteen keessan rakkoon inni isaa shaadaa, rakkoon inni amantii islaamaa keessaa isa baafte maal akka taate isinitti himee, rakkoo saniif furmaata lafa keessaniiti, rakkoo saniif deebii akka ta'e shaadaa qabsiiftanii tokko kana. Gaafii lammaffaa, diin kana keessatti ambiyoota, nabiyyoota, ulaamaayii, daa'ii meeqaatu rakkatee diin kana isin ga'e? Rakkoon diin keessaa si baaftee murtaddii si gootu ni jirti. Kanaas akkasii fudhata. Maayyirratti immoo wanni irra focus, you have just focus, wanni irra godhuu qabdu, namni murtii guutuun obboleessi keenya rakkoo himateeti, rakkoo akkana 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 tanaatu diin kiyyarraa na baasee jeesanitti himate. Atillee san dubbachaa jirta. Rakkoo inni dubbate saniif furmaata waaraa lafa keessanii jirtanii. Rakkoo sun takka takka beena, rakkoo saniif lafa keessanii jirtanii. Kana kan maayidhaa, sheekotiin gari gari wantoota hojjettu keessatti ifiifuu ilmi isin naquu daran, diin si galchuu daran, akhlaaqni gartee akhlaaqni isaan garsanii fi tarbiyaan isaan garsi, wanni isaan godhan ifiifuu diin keessaa nama fageessiti. Namoota akkana akkanaa kana hoo fuulduraaf egeree yaada akkam qabdan? Sheekutii garii garii calchuudhaa fi ilmi akkaataatti kan karaarra kaa'uuf kanoo sagantaa akkam qabdan? Tana maayyirraa deebistaa, garuu isa dura gartee bu'uura dhimma gartee obboleessi keenyaa san furmaata waaraa rakkoo isaatiif waan lafa keessa hin qabdu shaadaa qabsiisuu dura fayyaan haa. Wanni kun immoo karaa nutti hin taatu, ammaas namoonni biraan rakkanne jee yoo amantii irraa ba'e, ammaas kaanillee kalmaaf rakkachuu hin taatu. Kunoo furmaata maali, maal lafaa keessan? Wanni kun akka karaa hin taaneef hin jaa. Fayyaada ustaada, ulfaadha. Maashaallah. Osoo gaafiin biraan dabarre, akka gaafii biraatti hin dabarre, nama gariitiif asuma keessatti illee wanni garii deebi'uun ni mala. Itti aantanii gaafii obboleessi kiyya gaafate kan akkana jalaan dabarre, rakkoo obboleessi irra dhaabbatee amantaatti gad lakkisan furmaata keessaniitii jeen nu gaafate. Nuti akki jenneen, rakkoon feete yoo jiraatte rakkoon hin jirtu hin jennu. Islaamummaa irraa si baasuun qabduu, obsuu qabda malee. Amma dura takkaa fatanaan sirran dabarre hedduun dabarsee jee, maaliif amma duba akkana taatennaan, if lubbuma tiyya tanaan if qoxaaxaruu dadhabee, akka laalteen gartuu sareedhaa miti jennaan kun bira kute. Isaan wal mari'atanii jiranii, hoggaa inni deemee deemee ammas nama biraa dhufe, sunis akkas jeen. Gaafa inni jallaaba geesse, jallaabatti ammas ka biraatti dhufee, "Hay aboo, ati irra bakka rabbi siin sareedha fiddee jallaaba keessatti hoola jettee hiitee gurgurattaa?" jennaani, "Yaa boo, edaan ana fakkaatte malee wanti sareedha," jee hooluma isaa hiikee gadhiisee jaa. Fakkii fi beeki, namni tokko hoggaa kara karaan waan adda addaa namaan jee namarratti assara ni rakkatee, rakkoo san keessatti arrabaa fi roorroo takka takka, zulmii takka takka, waan silaa ilmi namaa namarratti hin dalayne kan namni irra dalage, waan irra wal marihatanii irra dalagan itti fakkaattee baaragee amantaa keessaa ce'e. Amma rabbi nuu deebise, rakkoo isaa sanis waliin dhaabbanna, ni gargaarra. An tokkoo nama gargaaruuti. Abbaan fedhe quraana ifiif beeka, hadiisa niin beeka. Nama tokko tokko jira, akkam jiru jira, nama kana yoo islaamummaatti as deebi'uuf jecha gargaartan, namni biraatis boru na gargaartan jee islaamummaa irraa deebi'aa. Haasawa maati, gaafiin maati kaafte san namni jiru ni jira. Dhuga akkas jedhus hin dhabamu, garuu namni tokko ibidda seenee eegas yoo nagaya ba'e, anis seeneetiin nagaa baattee ibidda ni seentaa? Hin seentu jechuudha. Sanitti godhi. Kunuun chaarjisin. Chaarjii miti. Deemaan dalaguu jira. Chaarjii sanitti kaa'e. Saniif namni tokko xiyyitiin dhawamee osoo hin du'in yoo nagaya ba'e, anis akkasi xiyyitiin dhawameetiin nagaya bahaa jettee ni yaadda. Kanaaf. Waan ilmi namaa addunyaa tanarratti badi ja'amee dalagu keessaa ta irra guddooti islaamummaa irraa garagaluun. Nama Rabbiin fedhanii itti deebi'a malee, kaan akkuma beeku akka taphaatti illee namni islaamummaa irraa ba'e ibiddaan hin taphatan ibidda kun. Kanaafuu namni akkas hin jiru jechuu osoo hin ta'in, nuti obboleessa keenya seenaa isaa qorannee, akkaataa itti wanni kun itti dhufte hunda qorannee, itti rifannee, yaaddoynee, barbaadaa oollee, nam meeqaatamiin karaa barbaannee, Rabbi nu laaffisee deebisne. Nama biraatis ka islaamummaa irraa garagalee jiru ammallee deebii jennaan ni waamna, nasiyaa ni yaannaaf. Ammoo nama islaamummaatti as deebi'ee gargaaran jee namni akkas yoo ka jiraatu taate, ibidda namni seenee nagayee bee anis nagayaan baadhi yoo seene san isaatu beeka. Deebisaa si deebisa jeetii yaadaa gaafii namatti aanuuf. Ustaaz Ahmad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafuma tokko gaafadha. Abbaa haqaa waan nu gaafachuu barbaannu baay'ee gaafate. Isinis deebii quubsaa nu deebistanii, kalee deeggaddanullee isin komataa turre mana bananne. Wanni nu komannes waanuma amma isin deebii nu deebistanii kaatan. Ibidda sana laaleen deebi'a namni jedhe dhaqee laalee deebi'uudha. Dhugaadha, bakka amma naa galeera. Duraan naan galle ture. An fudhadheera asirratti. Haa ta'u malee haqni namaa, haqni nama tokko jechuudha, haqa namaa, haqni namaa zulmii moo badii moo badii miti? Ustaaza kiyya, yoo haqni namaa narra jiraate, an gaafa murtaddii ta'ee addeebi'u haqni sun narraa bu'a moo kaffaluuf dirqama narratti ta'a? Gaafii kana akkanaa deebi'uun barbaada. Islaamummaadhuma keessattuyyuu gaafan wanjala adda addaa hojjedhee toobbadhee jedhee, ka haqa namaa sunis duukaa narraa bu'a moo toobaadhaan? Hayyee, dhagaa jira jete. Surkii isaa seera. Adda jedhee. Dhageen jira, gaafii ta'e dhageen jira. Namni biraatis itti aanaa. Ustaaz Ahmad. أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee ulfaadhaa isiniin jenna. Akkanatti jettanii hawaasa keenya ka gamaa gamana walitti aare hundayyuu gaafii isaa irraa fuutanii akkanatti bifa kanaan dhiyeessuuf galatoomaa isiniin jenna. Rabbi umrii keessan isin haa dheeressu. Murti guutoo islaamummaa qabatee, islaamummaa irraan immoo deebi'ee kufrii qabate, islaamummaa qabatee miti. Nuti ka jedhaa jirru ammas murti guutoo baga Rabbi isa dhaqqabee, baga gara islaamummaatti deebi'ee gammachuu kennu. Garuu waan murti guutoo lafaa ka'eentu jira. Mucaa Rabbiin qajeelchee filatee harka isaa keessatti nama hedduu akkaanuu beekii, akka maleenuu beekii, harka isaa jidduutti namoonni dhibbaatamni shahaadaa qabatantu kee murti guutu. Dhiifama awwala mucaa san haa gaafatuu ture. Wanni namni itti duulee, namni isa arrabsee miira kana keessa isa galchellee mucaa kana tuquudhaan, inni abdii arrabsuudhaan. Jete. Maa hedduu irraa dhaaba. Ustaazatti osoo hin tarin kaasee ture kana rakkoo qabu kanan kaase jedhaam kun hin barbaachisu. Abu Musa'ab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiifama, hubachiisa hawaasa keenya, dhiifama, al takka dhiifama, network illee nu qaqqabu jira. Gaafiilee akka shari'aa islaamaatti waan gaafii isinitti waan dhimma kanaa wal qabatu kana irratti osoo gaafii gaaftanii, carraa kana fayyadamtanii hundi keenya irraa fayyadamnaadha malee, komiilee adda addaa fi waan amma dura dabree fi galmee cufame silaa kaasuu baannee. Abdiin Raggaasaadha, ofii kiyyaayuu bilbilee fi nin dubbisa. Obboleessa kiyya waa tokko wal dhabbii tokko illee hin qabu jedhee dubbiin dhumateera waan ta'eef, manguddummaa osoo hin taane gaafilee shari'aadhaan wal qabatu, kan dhimma kanaan wal qabatu osoo gaafattan hundumti keessan. Dhimma haqa namaa namaaf Rabbiin ni araaramaa jettu irratti hadiisa jira. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam jarri tokko ka sahabaa, ergasii sahaba malee duraan sahabaa miti, nama ajjeesaniiti horii isaanii saamanii osoo karaa deemanuu dubbiin islaamummaatti dhuftee islaamawan. Sanii Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam ikki jeen, "Wa ammal maala falaa" jeen. Islaamummaa isinirraa qeeballaa, haqa namaa immoo isinirraa hin qeeballuu jeen. Namni islaamummaa gara islaamummaa dhufe dilii isaa hunda Rabbiin ni araaramaa fi haqa namaa malee haqni namaa galuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf, kan nama ajjeesallee Rabbiin ni araaramaaf, reefu dubbadheen jira, nama 99 ajjeesee dhibbaan guuttatee Rabbiin tawbaa irraa qeebalee jenne. Ajjeechaa namaa, balleessaa namaa, nama muslimaa arrabsuu, islaama arrabsuu, diin arrabsuu, Rabbi arrabsuu, nabi arrabsuu, wanni kana caalaan jirtu. Namni hogguu murtaddii ta'e, namni hoggaa namni islaamummaa hin qabne, diinni isaa tokkoffaan Quraana, hadiisa, rasuula, Rabbi kana arrabsa. Sanillee Rabbiin ni araaramaaf. Haqa namaa immoo haqni namaa ni kafalamaa. Wannummaan haqa namaa keessaa hambiseefu akka namni addunyaa tana irratti nagaa wajjin jiraatuuf. Taan islaamummaan waan achiin duraa hunda ni balleessiti, horii namaa malee. Gaafiin lachuu deebite. Kaan ammoo obboleeyyan keenya irra namni gammachuu qabu isaanii. Abdii Raggaasaatii fi obboleessi isaatiis, obboleessi keenya deebi'uudhaaf irra namni gammachuutti qabu boruu waliin agaruu teessan. Kanaafuu kun dhumata jeetii yaada gaafiin. Ustaaz Ahmad. Ustaaz Ahmad yoo hin jiraanne, Habib tara takka dubbadhuti, inshallah dhuma irratti murtii guutuu illee dhufe waan ta'eef ni gabaabsina inshallah sagantaa irraa. Assalamu alaikum. Ani waa'ee Abdii Raggaasaa, obboleessa kiyya Abdii Raggaasaa irratti wanni isin ibsuu barbaadu banaan jee obboleessa kiyya Abdii Raggaasaati. Anaaf Abdii Raggaasaa hedduu hamtuu mareefu isaan jaalan isaanii dhiifama gadi beetiin gaafadhaa, uumaa takka rakkoon hin jiru, jazakallah isin jechuudha. Abu Mus'ab. Allah barakaatu. Abu Mus'ab. Du'aa godhi nuu xumuri.